akan jirtu dattoni ko bajamtoni channel ikiya unum dige sebno ga kesani anaga kiya wa kaina glatu egan kono guyara kana muga fi kesani ratti undawdan sura walitte makudan gara video tige dramuna kata itrindamun isini tagar sura fan vechuda ega sura ke san baka gara gara da walitte fidudani sanin boda wonto tabar badan kanina kabare fama iratti dadabaludan gara video tige dramuna kata itrindamun isini tagar sura fan vechuda order tadiya isin angat murati no jintaun stepiki yesriti order fan sinin jada order tadiya kanin channel ko subscribing godin jirtan guyara refu gara channel kanat kanoftan yojra tanimmo bagara ganoftan na dufu sinin jira channel ko otisel sa kanjiruda subscribe gochu indegatina akasbes leena subscribe gotani mo malato bulbla kan fulodan jirtu kasudan video sinin bet isun disakanofin isin kakabu godadan sinin jira order tadiya kanin video kana so like godin ba jirtanimmo please like gochu indegatina sinin jira like gochu noji sekendi tokoti wante please like godan sinin jira amodu sinin timbaisu amma gara screen demin halatin sura ke sangara video tige da chuti dandesan wan sin tegar sisuf seriti stepiki ya order fan sin jeda amma gar sitira barra egang noti order sedi ya ulti demi jira dirqama application in kun isin barbach sti yechuda application in kun ga makanisa kaini mastery kan jedamu why application in kan ayro ba yer de debi and dubbe tin jira app in kun wontota heddo ojjechuti denda yechuda amma sadarka filmi tille wanti no jechuti denda wonta baye wante fi app kana download go dan sin jeda dawto diya egan app kana video jela sinif kaiwan jiru fi salpata chingal taniti download go chuni dandesu akasmu sillen application ni kana kan isin ergatam play store ke satti le ni jira yechuda play store ke satti galtani download go chu ni danda me yechuda kana fi makan sa kuno screen ra targatan kana da yechuda egan application ni kana kan install go tani ke sa sentani ni bifa kana tini yechuda kan isin if banu sanin boda kuno iddo kana ratti filan nole sadi sin filachi sa yechuda da wato dia filan nole sadan kana ke sa kan barbada ni ni galu ni dande su garu an kani tingale sin tagarsi su kuno isa kana yechuda kuno sa stagartan kana yo barbada ni kuno isa stagartan kanan filachuni dandesu kuno 16 by 9 karas filachuni dandesu yechuda garu sura ina id ti godatani kuno kana kanafi kana kesa yo filatani bayi garyana sinjeda amma ani sakanan gale sin tagar se yechuda dawto diya amma jal kaba ina bifa kanati ni salto kodif sakana chukastani gara kanati yechuda kaini sin fidu sanin bode ergini gara kanai sin fide wanti sin gochuti kabdani kuno iddo kanara yechuda wade kan andra video waye kan mastery sin barsi se ratti dawotani jirtani bayen kesa ni bektu warin bekne ma kuno stepiki ya kofas retorda fu de chura jel kaba akka kan kesa sendani bifa kanati nergini sinif bane kuno media kan jettu jirte chura media kan jettu jirti media kan jettu kana alto koti fe na chukastani as kesa ga sura barbada ni filatto chura sura qabdan bilbla kesa nra qabdan hunda yuddo kanra akka filattani ni wanti sin godattan je chura amma fakenya fi an kan kiyaddo kana ratina filadde yechuda sura kiyya filadde tan sinitagarsisa enna filattani kuno bifakanati alto tokko ittuma cuqasu qofade yechuda bifakanati enna sin sura barbaddan tokkotti bubuati dentani akka kanatti gadisini vrobs yechuda amma akuma gartani gejella kana ratti yokin goda kana ratti yechuda gadisini tarresati deema isin calluma jettani bifakanati gadi sura barbaddani fifilachu qofade yechuda gar boda de bitanille sura barbaddan filachu ni dande yechuda achi boda akka sura barbaddan filattani fittanin kuno iddo kanarti bak jetani gar boda enna sin debitani bifakanati ni dechu kan isni fgalu amma bifagartan kanati ni ofisa yu bifakanati ni slide show sniff godachu da garu ofike sani edit godachu kabdu ante ofike na bifakanati amma ala ni sinita gar sisutini edit godatu yechu da amma sura ke san bifakanati ni ergini sniff kae kuno kanati walti bubutu yechu da kanet erate sinti in focuseti kuno bifakanati ni ergi walti bubutani me hala ni tingo chati juru kanan walti bubuta chuchura kuno enna sura walti bubutani kuno she kana chafi kana qabdani chuda kuno tuma she kana ra qabdani kuno bifakanati walti bubutu yechura amma walti bubute tan isini tagarsisa amma akuma gartani ga walti bubute fite tinjira amma wanta edit di afsin barbaasu wanta ote retti dabalachuti barbaadani akasin retti dabalatani isin tagarsise chuda amma fakenya fi musiki yokini mo sirba jelatti dabaluti yo barbaadani chuda sagale gara gara tauni malata wanta barbaadani sirba barbaadan azelatti dabaluti yo barbaadani wanti singoda tanje chuda kuno iddo kana ratti musi audio kanje tujirti
audio kan jettu jirti iddoo kanarra iddoon xiyyees tisiniif godhe kana asiin booddeennaa as keessa seentanii kunoo sirba bilbila keessanirraa qabdanii asirraa ni filattu jechuudha. Kilaas kaalii ta'uu ni danda'a wanta barbaadan jechuudha. Amma fakkeenyaa fi kan kiyyaa foolderaa aan beeku jala jira waan ta'eef isa filadheen isin agarsiisa. Amma filadheetiin jira jechuudha akka suuraa dhiifama audioo barbaadan filattaniini kunoo mallattoo pilaasii iddoo kanarra ni jirti. Mallattoo pilaasii kana al tokkootiif innaa isin cukaastanii kunoo sirba keessan iddoo kanarratti isiniif fidaa achi booda baakii gootanii deebitu jechuudha. Amma wanta gochuu qabdanii suuraa keessan gara viidiyootti gadiruudhaaf jechuudha parsantii 50 al xumurtanii jirtu jechuudha bifa kanaatiin. Amma walumaan banee isinitti agarsiisa mee wanta ni ta'e jechuudha. Waaw amma akkuma agartanii sirbii aan barbaadus jalatti naaf dabalameeti jira. Suuraa aan barbaadus bifa kanaatiin erginni naaf xumurame. Iddoo kanarratti immoo wanta itti dabaltantu jira jechuudha. Amma iddoo kanarratti darbee akka inni babbareeduuf jechuudha. Kun iddoo kanarratti jechuudha dabartanii fakkeenyaafi iddoo kanarratti jechuudha. Kun maqaan isaa tiraanzishinii jedhama jechuudha. Tiraanzishinii gashuudhaafi iddoo kanarraa al tokkootiif cukaastu jechuudha. Wanti kuni al tokkootiif innaas hin cukaastanii kunoo bifa kanaatiin filannoo isin filachiisa jechuudha. Filannoonni isin filachiisu kana keessaa kan barbaadan ni filattu jechuudha. Fakkeenyaa fi as keessa seentanii jechuudha. Innaasin kana al tokkootti bifa kanaatiin filattanii akka kanaatti jechuudha. Iddoo kanarraa ilaalaa jirtu jedheetti yaada. Kunoo al tokkootiif innaasin kana filattanii kunoo akka kanatti jechuudha. Akkanatti innaasin isiniif ta'u ammas ni dabartu suuraa barbaadan gidduu ammas ni galchattu jechuudha. Kunoo ammas al tokkootiif cukaastu saniin booda kunoo bifa kanaatiin kan barbaadan filachuun ni danda'ama jechuudha. Kunoo akkuma agartanii akka kanatti erginni isiniif banee. Bifa kanaatiin isiniif xumuruu isaa ergi mirkaneeffattanii amma wanti isin hafu barreeffama garaagaraatti dabaluu jechuudha. Meestii isaan amma gidduu galche kanaa wanta inni ta'ee walumaan ilaalla jechuudha. Egaan bifa kanaatiin hidha jechuudha kan inni suuraa keessan gidduu gidduutti isiniif galchu jechuudha hordoftoota xiyya. Amma erginni bifa kanaatiin gidduu wanta barbaadan erginni isiniif galchee egaan aan fakkeenyumaan isinitti agarsiisaara waan ta'eef amma barbaadan suuraa amma barbaadan gaditti dabaluu ni dandeessu gidduu kanatti iddoo kanarra akka suuraan sun bifa bareedaa fi bifa ajaa'iba ta'een akka viidiyoon ta'ee isiniif mul'atuuf immoo kunoo kana cuqaasuudhaani gidduu gagalchuu ni dandeessu jechuudha. Bifa amma isinitti agarsiiseeni aan fakkeenya isinitti agarsiisaatiin deema isin immoo akka mataa keessanitti akkasiniif bareeduu danda'utti kan mataa keessanii kireetii godhattu jechuudha. Egaan amma wanti nu afu immoo barreeffama garaagaraa suuraa sanarratti dabaluudha jechuudha. Amma suuraa garaagaraa barreeffama sanarratti dabaluudhaa fi wanti gochuun nurra jiru jechuudha. Amma fakkeenyaa fi suuraa kanarratti yooni dabaluutii barbaade jechuudha barreeffama wanti gochuutii qabu kunoo iddoo kanarra jechuudha. Leer kan jettu jirti. Leerii kan jettu kana iddoo kanarraa jechuudha kan isin argattanii iddoon itti mari kanarraa inni argattanii kunoo iddoo kanarratti immoo teekistii kan jettu jirti. Teekistii kan jettu jirti jechuudha. Teekistii ishee kana filattu jechuudha. Achi booda wanta barbaadan barreeffattu jechuudha. Amma fakkeenyaa fi iddoo kanarratti caluma jedhee waan nan barreesse jechuudha. Fakkeenyaa fi OTS jedhee yoon barreesse. Achi booda okay jettu jechuudha. Okay jettanii innaa keessaa baatanii bifa kanaatiin suuraa keessanirratti footoo sana isiniif kaa'e jechuudha. Kunoo ishee kan egaa dabaluuf qannasuudhaan saayizii isaa guddifachuu ni dandeessu jechuudha. Amma bifa kanaatiin barreeffama sana istaayilii isaa gidduu yoo barbaadan immoo kunoo barreeffama sanarratti okeettu achi booda AA jettee kan jirtu ni jirti jechuudha. Qubeen kuni qubee kanarraa al tokkootiif cuqaastu jechuudha. Achi booda kunoo barreeffama gadi isiniif tarreessu jechuudha. Bifa kanaatiin saniin booda barreeffama as keessaatii kan barbaadan ni filattu jechuudha. Akka inni guddatee mul'atu godhachuu ni dandeessu. Kunoo egaa istaayilii barbaadan gidduu ni dandeessu. Karaliillee iddoo kanarraa gidduu ni dandeessu jechuudha. Kunoo iddoo kanarratti kunoo bifa barreeffama sanaa akka barbaadanitti karalii barbaadan irraa kaa'achuu ni dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaa fi karalii makanarra kaa'ee nanni isaa. Achi booda kunoo baak jettanii gara boodaa deebitu kunootti bifa kanaatiin jechuudha. An fakkeenyadha kan inni isinitti agarsiisaatti jiru isin barreeffama amma barbaadan barreessitanii irra galchuutii ni dandeessu jechuudha. Daawwattootiyya kunoo akkuma agartanii barreeffama baay'ee isiniif ni fudhata akka barbaadanitti barreessuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf egaa bifa kanaatiinidha jechuudha kan isin barreeffama immoo itti dabalattan jechuudha. Amma inni nu afee jechuudha ekspoortii gochuudha jechuudha. Viidiyoo kana egaa ergii bifa kanaatiin seevii ta'uu isaa mirkaneeffatanii dhiifama isiniif bareeduu isaa ergii mirkaneeffatanii
wantoota barbaadanitti dabaltanii baayzawee waatti dabaluudhaaf yoo barbaadanii kunoo irratti jechuudha layer ka jettu kanaan galtanii suuraa yookiin viidiyoo irratti ni dabaluu ni dandeessu jechuudha. Kunoo kanarra galtanii wanta barbaadan dabaluu ni dandeessu. Akkasumas illee miidiyaarra galtanii immoo wanta kan biraa ammas immoo kanneen akka suuraa barreeffama wantoota barbaadanii itti dabaluu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf egaa amma ergi suuraan keessan gara viidiyootti isiniif bifa kanaatiin babbareeduu isaa bartanii wanti isin gochuutti qabdanii seevii godhachuudha jechuudha. Seevii gochuudhaaf immoo kunoo iddoo kanarratti akkuma viidiyoon keessan akka kanatti isiniif banee jirutti iddoo kanarra cuqaastu jechuudha. Kunoo mallattoon sheerii iddoo kanarra ni jirti. Achii booda kan innaa isin cuqaastanii kunoo bifa kanaatiin isiniif filachiisa jechuudha. Qulqullina barbaadaniin iddoo kanarraa ergi filattanii fakkeenyaaf iddoo kanarraa teenetiippii irra kaa'ee fuul HD jechuudha. Teenetiippiin kun bifa kanaatiin ergi innaaf taa'ee achii booda kunoo ekspoortii gochuu qofaadha jechuudha. Ekspoortii yennaa isin gootanii seevii isiniif ta'uudhaaf ni jalqaba jechuudha. Bilbila keessan irratti sadiin booda ergi bifa kanaatiin asirraa isiniif xumurame. Akka kanatti xumuramee addana yennaa inni ga'u jechuudha. Parsantii 100 yennaa inni ga'u gaalarii keessan irratti seeviisniif godha. Xanii gaalarii keessan keessaa banachuutii ni dandeessu jechuudha. Amma kan kiyya dhaqee gaalarii keessaa baneetii isinitti agarsiisuutii ni danda'a jechuudha. Amma bifaa an seevii godhadhe kanaatti jiru gaalarii keessan yookiin immoo gara faayil manaajerii keessanii dhuftanii viidiyoo sana yoo bantanii akka kanatti jechuudha kanneen viidiyoo sana suuraa sana gara viidiyootti gaddaree kanaaf egaa isin kana caala bareechatanii kan mataa keessanii hojjetachuu ni dandeessu. An fakkeenyuma isinitti agarsiisuudhaafidha jechuudha. Bifa bareedaa ta'eetiin hojjetachuu ni danda'ama jechuudha. Egaa haala nama isinitti agarsiisetti fayyadamtanii jechuudha hordoftoota tiyyaa. Kanneen gaaffii kana nagaafataniif gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedhee tiyyaadha. Akkasumas illee immoo yaada qabdan kan biroo illee koomentii irra naaf kaa'a. Hangaman danda'u kamiin iyyuu isin gargaaruudhaaf yoomiyyuu qophiidhaan isiniin jedha hordoftoota tiyyaa. Waan viidiyoo kana daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha laayik osoo hin godhin hin bayinaan isiniin jedha. Viidiyoo kan biraan amma ga'uu agarrutti chaawu.